Felisa Gutu avrà arti senarti roba che sta cosa va fica che se senaro della gdetica ولا جري بقى ولا جري بقى جمني بقى مجمتشتي بقى جمدي تولي كدس باي غلطو مي باي ولفادو اتسي ساجن تاكت نافير تاسيتي اكن ارغم غوتو كي تغم تو غدان اكن اغام او الفادو غلطو سيجي تو مر بالا كدس بلاتي يرو كيتي يرو جل قباتي سينا ارتي اورومو كيسات ويلون كيتي في كان لينچو گمچو افري مارتي كاري بمتني سينا هارو هوجتني درتو گم براتي نمو ويلون كي ديمي جچا هوجت انجي فاتي در براسا افري ما دمي جازتي ني كان بركنا گمچو گدا اوني در اورومو تبي كيسا دني سكسو مس دو گرا گرا تا اني ارتي اورومو هردوفاني گوتتي مالو ميرا كمي ميرا كيا كوردن Gadu betul lah, biote gama cunna teragam. Gama cuma mana injer amne, gama cunda angga income ne. Aku ni, uga ada sena orang muke sate isi jal kabati. Abdi nang kabu, misal umah kain thane dah. Dah ini na boleh jiran ini. Ani segera full rata kan kan jalul ujud de. Tadi kan kan jalan kalle melkau. Inden de nya kan jero inden ma ega. Gama cunni fi abdi ni ini nature bae gudda dah. Muzikan Oromo, ritmi Oromo, melodi Oromo, sadar kad dunia lagi tiar gacua kadang tu afkun raga gari dah. So gama cunna teraga me gaba mati ada dah. Miri anitin ole fi namu nibayin yada sani nak kenu dah. Biya kesa biyala kara Facebook, Instagram, one hund wan bil bilan le aku makana. Jurnalis tu ni le naga apa cuda ni? Kamu cuci ani naik sahur ni, kamu cuci nanti naga apa makan ni? Dangan kamu. Senegal dah kahit tergam tu kerja seni cerai. Senegal rata kat sahat he halam jata warna hingga kamne fi argamu minat deh. Kanaf rahvin ture kunmu baru cuda, bayi naga di sisi sera. Garumu acit tergamun abad usi. Dorgomia ciri rata so muat dehra so kamu gamat cukup dada, pada sekolah kah na ergani na pun mani na thimaniru so kanafi acitta acra afunko naga disisa garu mohonko ya nanti tolawai. Demi ni akan itu jatame afirma ini kecukup deh, kalau kami jatame. Yo, jalkabi railal demi. Serba, yakini namunni bayi ni itu like serba bayar gifta meyu mita kahwana wafat dijecat. Garu serbici bayi serba komplikat tera ritmi nisa, ye dalon nisa, fi akatan ijaran serba sana serba bayi kompleks tera namunni arti bekan kana serik tu bercudan dau. Isa malemu, namunni bayen durah iru serba jazzy, ojatan more like like orang Europe pakai nak guru. Sehingga like injir, barip anggaru like ritmi orang raya, ritmi orang khamisé, ritmi mana nanu kena kena kaya sejuru like fune, gara jazzy tu injiru yall. Sehingga like konsepti masalah cat, so kanab namunni bayen ugar bercurap serba san ugar cuin dan dehnye. Karena mumali hijat enggak berdoali orang nanu berdoan teh, garu amma gafah berasiya kahana serata kahana kini maut namu ni like, oh ya jadi nasir bahkan aku baca dan dahu, wah untuk ada segoro generali ritmi ada fi akordi yokini at musika like ker jazz teh, karena gafah oleh tu finu namu tawaya dafar atau mala kunmu serba karena ada goda, isakan berarah semua darbe, namun kenyataan teri robai serba like pou serba damadan nasi su, giri-giri jalan tu, so kun mau serati ada tak, garu ama, namun dewa ini harga jiru, garu bawaan aman tak kabu, alon nita nemu, akan serba karena alat betul, syakki tak kuingka. Ya, abinya umurat tu generi ni jazz, jadamun weluan hujatanan baye wal tak ada jadamnya kesip sama. Namu ta, daran arti keset tu mana gudak abang tu dia kasih hujata, atau mau arti orang mautin, kanada kermate
addunyaa irratti ittiin badhaafamuu dandeessee jirta. Ardi Afrikaatti damee jaaziin kun seenaa haarawa. Namoota gara garaa hirmaachistee jirta. Kompozishinii isaarraa yookaan meeraa waliin hojjetanii dubartoonni sirbaa yeroo hedduu ni dhaggeeffatu. Gurra gaarii qabu sirba dhaggeeffachuudhaaf kan jedhamurra darbe. Kompoos gochuurrattis qindeessuurrattis gahee guddaa akka qaban haadha manaa kee waliin argisiistanii jirtu. Haadha manaa waliin muuziqii qindeessuun maal fakkaata ture? Akkamitti hojjechaa turtanii? Eeyyee, dhugaa dubbachuudhaaf yoo ta'e sirba kana kan kompoozishinii sirba kanaa kan qindeessitu muuziqaa kana miiraadha. So miiraan qindeessitu muuziqaa baay'ee jabduudha. Kan nuti wal barreesse akkuma kanaadhaanis muuziqaatti waan fedhii olaanaa qabu isheenis qindeessitu muuziqaa waan turteef hojii akkuma bakka hojiitti jechaadha kan nuti wal barre. Adeemsa keessallee gara mana dhaabbachuutti deemne jechaadha. So gabaabamatti gara fuulduraattis ta'e dubartoonni keenya iddoo kamiyyuu jechuudha shamarran muuziqaa qindeessu irratti hirmaannaa gochuu akka qabanii fi by the way sadarkaa addunyaatti illee akka isaan dorgomoo cimoo ta'uu danda'a ibsa kuni. Yaa maatii taatee paartinarii kee wajjiniin muuziqaa hojjechuun salphaa miti. Diskeeshinii jira, waliin mari'achuu jira, akkas gochuu qabda jira, akkas qabdu. Miiraan raayizawee afaan Oromoo hin nageessu. Afaan Oromoo kan akkas gochuun diskeeshinii baay'ee jira, salphaa miti. Garuu immoo nama diriim abjuu kee, kaayyoo kee deeggaruu irra yommuu darbe yaada abjuu kee dhugoomsu fideesii dhufu wajjiniin wal argattee mana tokko jiraachuun immoo waan guddaadha. Milkaa'ina sirba kanaaf kanan eenyuun iyyuu aaluu hin barbaanne, dhoksuus hin barbaanne, miiraan ga'een isheen taphatte hammana waan hin jedhamneedha. So utuu isheen na bireen jiraanne tariiti muudhiisuu nan danda'a jedheen ama. Muuziqaan afaan addunyaa isaa ta'uusaas kan ittiin argisiistan keessaa tokko jennee kaasuu dandeenya. Leenjootu daareektisiif godhe seenaa irratti walaloo yeedaloodhaan mee eenyutu irratti hirmaate? Eeggansaa hoo maal ture deemiin? Eeyyeen leencoonni wellee kana kan daayireektii godhe leencoodha. Leencoo fikiruu leencoonni mucaa ola deemaa baay'ee nama cimaa ta'edha. Amma yeroo dubbachuuf ta'etti akka sadarkaa Itoophiyaatti daayireektiriin baay'ee leencoon ala baay'ee hin jiranii. Inni illee ga'een sirba kana keessatti taphata ga'ee salphaa hin turre. Kanaaf leencoonni beekamtiin kana caalu isaaf kennamuu qaba. Dhugaa dubbachuudhaaf as taa'ee gaafan qofaa koo dubbachuu niyyuu dhugaa dubbachuudhaaf feerii miti jedhee nama natu. Miiraanis leencoonis nama bira jiraatan waliin dubbanne isaan illee gammachuu kanarraati. Ahoop hirmaattota gaarii akka ta'an abdiin qaba. Kanaaf leencoon illee baay'ee galatoomii dandeettii kee, humna kee, waan hundumaa arjoomte. Sadarkaa kanaan akka muuziqaan kun ga'u gochuu keetiif baay'ee galatoomii jechuun barbaada. Namoonni illee akka kana hubatan fedhii kooti. Amma hojii kee jalqabaa hawwan ergasiis deemii fi sana booddee iskiriiptii tokko hojjattee jirta. San dura garuu koonsartii Oromiyaa bal'oo kan jedhu Norweetti kan hojjatteen daran uummatatti kan baate. Mee san dura guutuun haala kamiin gara muuziqaatti dhufee? Muuziqaa ganamumaa kaasee fedhii muuziqaa baay'een hin qabaan ture. Garuu akkamitti akka muuziqaa hubachaa ture yookiin muuziqaa akkamii akkan hojjechaa ture namoota baay'ee irraa waan adda ta'eef namoonni baay'een maatii waan yaadaa ture baay'ee hubachaa hin turre. Kanaaf amman biyya Norweedha dhufutti namoonni muuziqaa ammaa waanuma jedhu galaafii ture hin jiru namni hundumtuu dhiisiidhuma. Ittiin ture kan bira darbamu. Garuu erga Norway dhufe kaasee muuziqeenyoota cimoo waliin wal argee yaadni kan itti kaasu yookiin aadiyaan qabadhee dhufu isaanitti yaada gaariidha jedhu. Kanaanidha kanan sirba Amiin Huseen Oromiyaa Balloo jedhu illee hojjenne sirbi kun sirba kan biraa wajjiniin karaakteriin sirba kan biraa wajjiniin walitti fakkeessu waan ta'e ni jira. Sirba kan biraa kan aadaa kan biyya Norweey wajjin walitti hidhuun ni danda'ama jennee kaasne hojjennee sirbichi milkaa'ee sirba sana waltajjii irratti hojjennee waltajjii irraa namni fuudhee yuutuubii godhee maal jedheetu namni achi isaanis na beeku turanii. So
Gaa waltajjoonni sun muuxannoo gaarii naa kennaniif jechaadha. Kilippiin ati hojjette hawwan hawwan daran hawwatamaa ture biyya keessattis biyyaan alattis sooshaal miidiyaa garaagaraa irrattis bifa adda ta'een dhuftee mee waa'ee hawwan hawwan immoo xiqqoo irraa yaasuf nuti akkamitti hojjetamee hawwan hawwan fiidbaakii yookiin immoo deebii hawaasaa akkamitti ilaalte? Jalqaba hundeen yaada hawaanawaa kan inni ittiin ka'e namoonni baay'eenii gaafa waliin haasofnu sirboonni kun sirba duriidha. Sirbi babbareedoonii sirba durii jaalladha. Sirba eenyudha sirbati jaallattu? Sirba duriiti. Sirba duriiti jedhu. So okay namoonni nama tokkotu ta'e gaarii nama lama garuu namoonni kumatti lakkaa'aman kumaatamatti lakkaa'aman kun sababa malee sirba durii jaallanna hin jedhani. So yaada isaanii kana deebisnee isaaniifis amma ta'e laannee isaa saamma beekumarraas waanti dabaluuf maal gochuu qabnaa kan jedhu gaafa kaasnu hawaana waan gara dudduubaatti deebinee 70s maal kana keessaa wantoota babbareedoo ta'an itti daballee bifa haaraa ta'een hojjennaa jenneetu jalqabne walumaa galatti hawaana waan jeneraalii guutuu guutuutti viinteejiidha. Wantoota torbaatamoota keessa akkaataan uffannaa keenyaa, akkaataan sirba daansii keenyaa, maal keenyaa kanurra torbaatamoota saddeettamoota keessaati. Isa malee immoo riitimiin hawaana waan ittiin hojjennellee akka kan isa kaanii diffaayindi kan ta'e miti. Namni baay'een amma kun yookiin geelloodha jedhaa yookiin kun mishobotee jedhaa yookiin kun shawaa yookiin kun argee akkas jedheetu hiira. Garuu kan hawaana waan nuti immoo akka nama halluu walitti naqe halluu tokko yookiin adiidha yookiin diimaadha gurraacha jettee lafa kakaa'uu hin dandeessa. Garuu halluu sana hunda isaanii walitti naqxee halluu tokko gahaa baasuus hin dandeessa. So namni inni isaa sirriitti halluu argu halluu kana ati walitti makte kana argee gaafa walitti makte bira utuu hin jiraatiin halluu kana kee yoo xinnaate gurraachi jira adiin jira jedheen akkanumadha warri daansii sirriitti namni isaanii beeku hin argu jechaadha. Kan asitti kan gelootti sirbuu hin dandeenya asitti fayyadaniitu identifaayi gochuu danda'ame jechaadha. Kanarra natti fakkaata namni hundumtuu akka fedha isaatiitti sirba inni warri afaan amaariffaa dubbatan kan walootti sirbu maal jedhu inni immoo xiqqoo waan adda godhe. So kanaafidha natti fakkaata kan namni caalaatti jaallate. So ammayyuu yeroo baay'ee namni anaan yoo argu caalaatti kan inni yaadatu hawaan hawaadha natti fakkaata. Kana booddee guutuun aartii Oromoo garamitti geessuu danda'a? Amma aardii Afrikaatti akka ittiin beekamuuf sababa ta'ee jira weelluun kee deemi. Kana booddee hojiiwwan akkamii guuturraa haa eegnu? Muuziqaan afaan addunyaati addunyaatti ittiin dubbachuu akka dandeenyu kiliippii kee deemi irraa arguu dandeenye jirra waan ta'eef kana booddee. Kana booddeetti waan ani amma muuziqaa hojjechaa jira. Muuziqaa haaraa qabadde ni dhufaa. Albeemii hojjechaa jira. Albeemiis qabadde ni dhufaa. Kaayyoon keenya muuziqaa hojjechuudha. Garuu uummanni namni dhaggeeffattoonni waan haaraa ta'e waan dura dhagaan hin beekne dhaga'uudhaaf namni hundumtuu qonnee isaa gurra isaa banee otu eege moor namni buddeena beeku jaallataa jedhu beektaa. So dhaggeeffattoonni illee gurra isaanii bananii onnee isaanii bananii waan haaraa ta'e uumama addaa ta'e dhaggeeffachuudhaaf carraa kennanii yoo akkasittiin adeemne waliin muuziqaa keenya gara sadarkaa taanutti geessuu hin dandeenya. Egereen koowwan silaa muuziqaadha. Waan kan biraa waan hin beeku baay'ee hin qabu. Tarii gara biyyaatti deebine haala mijeeffanne teenye naamusaa muuziqaa hojjechuudha kanuma. Gara biyyaatti deebine jechuun kee eeganullee kanan dura konsartii reessaa bara kanaarratti hirmaachuu keenya yaadadhaanis carraawwan fuulduraa konsartii qopheessitee daawwattoota biyya keessatti argaman wajjin sagalee kee bareedaa kanaan wal arguuf wanni yaadduroonni kaayyeffattee yoo jiraatte asumaan daawwattoota sagantaa maraatiif waan ibsituu qaba. Eeyyeen yoom akka ta'e hin beeku garuu 2023 amma bara keessa jirru kanatti jechuudha akka lakkoofsa warra Awurooppaatti. Konsertii biyyatti ni qopheessina. Konsertii kanarratti haala adda ta'een qopheessina jennee irratti hojjechaa jirra. Kanammoo namni hundumtuu akka isaa mijatetti hirmaannaa irratti godhu. Asumaan dhaamsa keenyaa isin illee warri OBN akka
namota biraan ga'uu dandeessan gaafa yeroo isaa ga'u kabajaan galatoomi. So so konsertii ni qopheessina biyyatti biyya samaditti ta'uu danda'a yookiin tabi irrachumatti deebinee dhumata. Dhaabbatoota adda addaa waliin hojjechaa jirra ispeeshaalii warra viizii Oromiyaa waliin hojjechaa jirra. Oromiyaa aadaa warra aadaa fi turizimii waliin hojjechaa jirra. Fi dhaabbattoota fi firoottan Oromoo adda addaa danuu waliin hojjechaa jirra akka konsertiin kun milkaa'utti. So kanaaf akka nu biraa hin hafnes jechuun barbaadna. Nosman waadaa siif galaa gara xumuraatti dhufnee jirra guutuu sirrii bareeda waliin taasisaa turre. Weelluu kee deemiitiin Afrikaatti mul'achuu dandeenya jirra. Kanaafis immoo namoonni akka jaallatan uummanni Oromoo bal'aan baay'ee sitti gammadee jira. Kanaa olis daran akka deemtu akka milkooftu nuti hawwii guddaa siif qabnaa xumura irratti garuu milkaa'inaa hojii kanaafis akkasumas guutuun sadarkaa kana gahuusaatiif namoota galateeffachuu qaba jettoo jiraata. Carraa siif laadha. Jalqabaa kaasee kan gargaarsa kana naa goote muuziqaa kana arreenji kan goote kompoozii kan goote yaadaan waan hunduma kana deeggirte miira galateeffachuun barbaada. Ittaansee leencoo na yaadadha yeroo viidiyoo sana hojjenne haalli mijataa hin turre. Haala mijataa hin taane keessatti akka viidiyoo kana hojjennuuf kan obsa guddaadhaan na wajjin hojjechaa kan ture leencoo yeroo baay'een galateeffadha. Akkasumas immoo warra aadaa fi turizimii gargaarsa nu godhanii akka nuun kana milkeessinuuf akka isaan nu bira dhaabbachuu isaaniitii isaanii illee ni galateeffadha. Galatooma hundumtuu isinis galatooma isin jechuun barbaada. Tole baay'ee galatoome guutuu yeroo keetirraa keessumaa sagantaa waa maraa taatee daawwattoota OBN'iif gammachuu keenya gammachuu keetis akkasumas yaadata biroo waan nu qoddeef baay'een si galateeffadha. Fuulduratti immoo hojiiwwan kee haaraa waan akka deemnee wal argamu hawwii guddaan qaba. Daran akka milikooptiitiif hawaa yeroo keetiif garuu baay'ee ulfaadha. Tole hiddis baay'ee galatoomeetis yeroo gaarii qabaadha.